Marta ajaa'ibumaa nutti haaraa fakkaata addunyaan kanuma. Yoo tokko ijaaruuf kan namni diigu kumaa, mootiin jijjiiramne tokkichi rabbumaa. فعسى أن تكرهوا jedhe quraanumaa, gochi rabba laalaa martinuu gaarumaa. Qalbiin dhaadhagaa yaa ayyuhalummaa, rabbii mootiin kalqee namaa isuma bakka tafaanii jala khalqii Muhammadiin nuuf ergeete rahmataani. السلام عليكم يا جماعة إخواني ورحمة الله بركة الرحمن. فارون ربي نغيراني ولتنو. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mata duree barreessinetee barreessuteen beene. المهم، mata dureen akka jettu ma'anaan waan sadarkaa rabbi sodaachuun bu'aa isiin qabdu. Namni rabbi sodaatu dhiiroo maal harkata? Faayidaan inni hirkatu maali? Waan san walii ilaalla. Rabbi sodaa jechuun hoo maali? Rabbiin quraana keessa bakka hedduu dubbatee يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته jaa. Haqa sodaa rabbi sodaadhaa. Ee warri rabbitti amantan jaa. طيب، sodaan hayni sodaa jechuun tun maali? Bu'aan isiin namaa qabdu hoo maali? Jechuu waliin oofna. التقوى sodaan lugaa keessatti الصيانة tiika, wanti kajaamtu takka siyaanaa godhuu, siyaanaa hoggaa siin jaa, wanni takka hoggaa badde tolchaa deemuu jechuu, tottolchaa, والحذر irraa baqachuu fi والحماية isiisan tiisuu. لسان عرب. Shari'aa keessatti akkuma ilmi namaa iftiisuudha jaan عما يضره يوم القيامة, waan guyyaa qiyaamaa rakkoo isarra fidaarraa ilmi namaa if eeguu, guyyaa qiyaamaatti waan rakkoo si fidaarraa if eeguu jechuudha jan. Rakkoo guyyaa qiyaamaa waan si fidaarraa if eegu sodaa jechuun akkanaa jan. طيب، waan guyyaa qiyaamaa rakkoo fidaarraa if eegu jenne. ولذلك suni وذلك sun waan guyyaa qiyaamaa rakkoo irra fidaarraa if eeguun بفعل المأمورات waan itti ajajaman dalaguu, وتجنب المحرمات waan rabbiin haraam godherraa, waan isarratti haraam godherraa if eeguu jechuu, والمنهيات waan irraa dhorkamerraayis if eeguudha namni. غرائب. طيب، غرائب القرآن keessatti kas jaame haya neysaaburiyyiidhaaf ومزيدا duwagaa kanarraa sodaa rabbiiti jechuun قيل akkuma jaame التقوى sodaa jechuun, sodaachuu jechuun kuni أن تعبد الله akkuma arkaana ihsaanaa keessa jaame rabbii kee gabbaruudha كأنك تراه, yeroo gartee salaata salaattu akka waan iyyaan laaltee gartuu, arkaana ihsaanaa keessatti ka dubbatame jechuun. Maaliif? Samii eegaa osoo hin taane, quba lakkaawaa osoo hin taane, gama gamana osoo hin jennetti, akka waan rabbiin iyyaan si arkuutti. فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Ihsaana irraa kuni yoo ati rabbi arku baattellee rabbiin si arka. Sodaa jechuun akkasii. Yeroo rabbi dura dhaabbattu rabbii guddaa duraan dhaabbadheettee salaata kee الله أكبر keessaafummaa waggaa الله أكبر jenne, sheeyxaanni asiinis dhufe asiin waswaasa, hanquma daqiiqaa 5 kana dafee fidee addunyaa hunda si dura kaayee, waan irraanfatte hunda fidee, kaanis asiin fidee waswaasa kuduraa fi tokko si gallakkisa. Du'a sujuuda keessatti لأن أقرب ما يكون العبد وهو ساجد mislaare gabrichi osoo sujuuda jiruuti ka rabbi dhiyaatu. Yeroo ati silaa rabbiin kana dheettu sitti hin dhiisu, rabbi isa haa darbu waswaasaan dhufe. Yeroo kana keessatti akka waan rabbiin si dura dhaabbatutti سبحانه وتعالى iyyaan agartuutitti salaati. Yoo ati harku baatte inni si harkaa jechuu. Bakka tana rabbiin waa gargaaru malee kasaaraa keessa jirra. Hoggaa ati الله أكبر jettee sunnaa hidhatte, hanqa kana sunnaa sanirraa salaammattaa hin beeytu, maaliin keessa qara'ee hanqa ifiin jettu takkaa jira jechuu. Salaata waajibaa hoggaa salaattu, yoo imaamtichi xiqqisho qaraatii dheereyse, laal lafa dha'u feeta, silaa dafee sirraa fixee feeta. Hin beeku, numa jarjarra. Yoo intarneeta irra teenyu sa'a dheera tetteenya, televiziyoona dura yoo teenye sa'a dheera, yeroo dheertu tetteenya. Garuu bakka salaataa san dubbiin jabduudha. Yeroo san keessatti akka waan laaltee rabbi gartuutitti ibaadaa godhuudha jaan. طيب، وقال علي رضي الله عنه كجي التقوى صدى ربي jechuun ترك الإصرار. Dawaamuu dhiisuu alal ma'asiyaa, badii dalaganirra dawaamuu dhiisuu. Namni Rabbi sodaatu dogongora hoggaa dogongore dafee booyee achi deebi'ee towbata jechuu. Dafeeti if dhaqqaba namni hoggaa dogongore sodaa Rabbii namni qabu jechuu. Wa tarkul ightiraari, ammaas lakkisuudha al-ightiraaru bixxaa'a. Ani nama sheekha jettee, ani salaataan qaba, ani khayrii malee takkaa waan daleeyne jettee dalagaa daleeydeen dhaadachuu, ya'anii ittiin sobamtee oo ani khayriin qaba, ani waan guddoon qaba jechuu irraa if eeguudha jedhan. Kama qaala Aliyyi ibn Abi Xaalib, ammaas akki je'e, al-khawfu, soda jechuun, al-khawfu min al-jaliil, jaliil khaaliqur rahmaan, Rabbii gartee, Al-khawfu min al-jaliil, Rabbii oltee irraa sodaachuu, wal-amalu, itti dalaguu, bit-tanziil, Qur'aana Rabbiin buusetti dalaguudha jedhan soda jechuun. Wal-qanaa'atu bil-qaliil, waan xiqqoo Rabbi sii kanne amanfachuudha, wal-isti'daadu li-yawmi ar-rahiil, sodaa Rabbiiti jechuun tana jedhan. Sodaa Rabbii jechuun Rabbi irraa eega sodaatte, Qur'aanatti eega dalayde, waan gartee Qur'aanaa fi waan Rabbiin buuse sunnatti eega dalayde, wal-qanaa'atu bil-qaliil, xiqqoo Rabbiin sii kanne amanfattee, Wal-isti'daad, bolola kan qabne jechu. Wal-isti'daaduun, qophaa'uu, liyawmi rahiil, guyyaa ganda addunyaa kanarraa deemaniif qophaa'uu jechu. Mana addunyaa qofa jaaruuf osoo hin taanetti mana aakhiraa jaarrachuu sodaa Rabbiiti jechuun kana jechu. Waqiila, akki jaame, sodaa Rabbiiti jechuun an taj'ala, ati godhuudha, beynaka wa beyna azaabillaahi wiqaaya. Jidduu teetii fi jidduu azaaba, qixaaxa Rabbiin gartee ummataa qopheesse, warra qaalii isaa didee qopheessan jidduu tika godhachu, girdoo godhachuudha jedhan. Wiqaayaan sii fi kana jidduu jiraachu qabdi jedhan. Waqiila, akki jedhame ammaas, allaa yaraaka Allah, akka Rabbiin sin agarre, heythu nahaak, bakka irraa dhoorketti akka sin agarre. Bakka hin dhaqin siin jeetti, bakka sanitti Rabbiin akka sin agarre jedhan. Bakka sanitti akka sin agarre jedhan. Xayyib. Haythu nahaak walaa yafqidaka, Rabbiin ammaas akka sin dhabne, maaliif, haythu amaraka, bakka irraa itti si ajaje irraa sin dhabin, bakka hin dhaqin siin jetti sin arkin. Nama Rabbi sodaatu jechuun akkasii yan bakka Rabbiin itti si ajaje hin dhabamin, bakka Rabbiin irraa si dhorke hin deddeemin, akkana jechuudha jan. طيب، وقال طلق بن حبيب كجي: التقوى، صداتشو جتشون، صدا جتشون، أن تعمل بطاعة الله، عبادة ربي تنتي دلقورا، قالي ربي قدو، على نور من الله، إفا ربين قرتي سيف كن الرا، إفا ربيتين عبادة نقولو، ترجو ثواب الله، سي ثواب ربي خجيل، وأن تترك معصية دي سورة دلي دلقو، معصية الله، قالي ربي ددو لك سورة، qaalii Rabbii hin didin jechuu. Alaa nuurin min Allaah, egaa qaceelloo ifaa Rabbi irraa taheen, takhshaa iqaaba, Rabbii sodaattee jechuu. Waan kana ofirraa eeguudha jedhan. Waqaala Sayyid rahimahullah, akka jedhe, attaqwaa jechuun hassaasun damaa'ira keessa, qalbii keessa, as keessa ka nama jiru sani. Shaffaafa shu'uur, qaama kee keessa ka beeku sani, wa khashyatun, sodaa, mustamirran, yeroo hunda sii hajji deemtu. Wal hadar daa'im, if eeggannaa guddisuu yeroo hundaa'u, yeroo tarkaanfattu hunda if eeggannaa guddisuudha jedhan. Maaliif, watawqin ashwaaqi xariiq, akka gartee nama qoree karaarraa hafamtee deemtu takka, namni dhugaa miilaan ejjetu bakka qoree san irraan tarkaanfachaa if eegaa deemutti, waan gartee si dalla Rabbiin hin feene akkasifirraa eegaa deemuudha jedhan. وقال بعض السلف، أكج: لا يبلغ العبد، قبرتش تنجه، حقيقة التقوى، صدا ربي دقان مركنيسي أركتش تنجه، حتى يدع، هم يسو، ما لا بأس به حذرا، وان سلا فرا ايقونو هنجين يتكن قد يسو ما بي بأس. مالف، waan santu tana laaffina gooteeti silaa gartee waan cinqii rakkoon qabne tana dalaguutu suutuma suutaan taanitti nama geessitii jan. وقد سأل عمر رضي الله عنه أبي بن كعب، نقافته رضي الله عنه، التقوى. عمر بن الخطاب أبي جين، ربي ساني راجالته، ربي صداتشون تقوى مال جين، صدا جتشون مال؟ فأجاب أبي كجين: أما سلكت طريقا ذا شوك، خرا قريدا تكا ديمتين بيتو جين؟ قال: بلى، إيه جين. قال: فماذا عملت؟ Qoree irra hoggaa deemtu, karaa qoree qofa hoggaa deemtu akkamit deemtaa jeen. قال: شمرت واجتهدت، yaani if eeggadheetiin tattarkaanfachaa akkasii if eeggachaa irra dabra jeen. Eeggannoo guddisee jechuu. Namni qoree irra hoggaa dabru if eeggata. فذلك التقوى، sodaa jechuun sanii jeen. Akkasii if eeggachuu qaba jechuun. طيب، وعبر هذا المعنى ابن المعتمر كجي فقال: خل الذنوب، دلي لكسي. Sagiirahaa xiqqoos firraa dhiisi. Wa kabiirahaa guddoos lakkisi. Dhaaka tuqaa. Sodaa Rabbiiti jechuun saniiya. Maaliif wasna kamaash akki jee ni dalage fooqa ardi achiirra shawkan qoree dalageeti waan gartee ifirraa eeguun akka qoree saniitti ifirraa eeguu eegan. Laa tahqirana sagiiran xiqqoo hoggaa badii xiqqishoo takka dalayde hin tuffatin waan xiqqoo jettee innal jibaala min alhasaa gaarri guddaan ati gartu kuni cirrachumarraa wal ga'e jechuu dhakaa xiqqaa tokkoon akkanatti heddummaatee argame. Qaala ahadul ulamaa akki jee jimaa'u taqwa fi qawlii ta'aalaa sodaan bakkuma takkatti Rabbii wali qabee jira inna Allaha Rabbiin ya'muru bil'adli haqaan murteessitee haqa bulchuu irratti wal ihsaan tola ooluu irratti ajajee jira wa itaa'i dhil qurbaa fira keetittiis tola oolu wayanhaa tayyib wayanhaa anil faashaa zinaarraa munkararraa wal bagyii daangaa dabru ya'idukum kana hundarraa isin dhoorkeeti akka isin gorfamtaniifi jan duuba maal jechuudha jaan waqad rawaa ar-rasuul sallallahu alaihi wasallam annahu qaala kije maanaa qawlii ta'ala ittaqullaha haqqa tuqaatii haqa sodaa isaa Rabbi sodaadhaa jechuudha je an yuxaa'a falaa yuusaa jechuun kuni Rabbi qaalii isaa godhu qaalii isaa diduu dhabuu wa yudhkara isa yaadachuu gisee yeroo hundaa'u falaa yunsaa irraanfachuu dhabuu wa yushkara Rabbiif galata galchuu falaa yukfar ni'imaa isaa kafruu dhabuudha jedhan. Tayyib sodaa Rabbiiti jechuun maaliif ثانيا آيات التقوى آيانni sodaadhaa hedduu bakka gartee akthar 250 marra taraa 250 olitti buufamte Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana jee jechuu yaa ayyuha alladhiina aamanuu ittaqullaha haqqa tuqaati akkana jee yaa warra Rabbitti amantanii jala deemtanii shari'aa tiyya dalaydan haqa sodaana sodaadhaa ka je'u fattaqullaha Rabbi sodaadhaa mastaxa'tum waan dandeeysaniin wasma'u dhageya waaxi'u qaalii godhaa yaa ayyuhan naasu ittaquu rabbakum yaa ormana Rabbii keeysan sodaadhaa yaa ilmaan namaa alladhii khalaqakum min nafsin waahida kan aadamirraa isin uumee cinaacha bitaarraa hawaa uumeefi isin heddummeeyse kana jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ammaas akki jedhu yaa ayyuhal ladhiina aamanu ittaqullaha yaa warra gartee imaanaan faayamtan Rabbitti amantanii shari'aa isaa jala deemtan Rabbii keessan sodaadha waquuluu ja'a qawlan sadiidan jecha sawaaba isinii qabu hoggaa dubbattaniis wanni gaariin isin afaanii haa baatu yaa. Tayyib yaa ayyuhal ladhiina aamanuu ja Rabbiin ammaas yaa warra imaanaan faayamtan ka Rabbitti amantan ja bakka hundatti Rabbiin ka Rabbitti amantan eega je'e booda warra shari'at dalaydan ka jala deemtan eega je'e deeminsa qofa osoo hin taane ittaqullaha Rabbi sodaadhaa ja Rabbiin wakuunuu ta'a ma'a saadiqiina warra dhugaa dubbatu wajji taha isaanii wajjiin arkama akkasirraa taha isaanirraa taha jechuun. Yaa ayyuhan naas ummaas Rabbiin akka jedhu yaa ormana ittaquu rabbakum Rabbii keessan sodaadhaa inna zalzalata saa'ati sossooyinsi guyyaa qiyaamaa waan guddaadha jedha. Ammaas Rabbiin yaa ayyuhal ladiina aamanu ittaqullaha yaa warra amantanii shari'aa jala deemtan ammoo gartee Rabbii keessan sodaadhaa waltanzur akkasumatti nafina haa laaltu lubbuun takkalleen boruu maal dabarfattee jedha. Gariin wa idhaa qiila lahu ittaqillaah warri Rabbitti hin amanin hoggaa Rabbi sodaadhu jedhaniin akhazathu al-izza bil-ismi dilii keessatti daangaa dabra jechuu. Maaliif Rabbi sodaadhuun tun isa aarsite. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aala walaqad wassayna alladhiina uutul kitaaba warra isiniin dura kitaaba kanninettis dhaamnee jirra wayyaakum isinittis Rabbi sodaadhaa jechuu isinitti dhaamne yaa nama hundattuu. Tayyib duba Rabbi sodaachuun kuni Akkuma gartee hadiisa hedduu keessatti dhufetti qaala rasuul sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbi akka jedhan ittaqillaha Rabbi sodaadhu haythamaa kunt bakka jirtu hunda Rabbi sodaadhu jedhan. Waqaala sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbi akka jedhan uusiikum bitaqwallah sodaa Rabbiitiin isiniif dhaama azza wajal sodaa Rabbii oltee wausiikum isinii dhaamsa godha sodaa Rabbii oltee wassame qaalii godha dhageya waxxa'a jala deema fudhadhaa jechuu wa in ta'ammara aleykum jeen yoo isin irratti illee shuumame jeen sahaabaan gabrichi habashaalleen jeen waqaala sallallahu alaihi wasallam inna addunyaa xulwa duniyaan tun mi'ooytuudha khadra magarroodha wa inna allaha Rabbiin mustakhlifukum isin kee khaliifaa isin godhe dachii keessatti fiiha maaliif fayanzura kayfa ta'maluun waan isin dalaydan isin laaluufi fattaqu duniyaa sodaadhaa fitnaa isii sodaadhaa fitnaa dubartiillee sodaadhaa jee rawaahu tirmizii sahahu albaanii sahih godhe waqaala sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbi Abi Hureeraan akki jeen ittaqil mahaarima sodaadhu waan gartee Rabbiin haraam godhe daangaan dabrin takun acbada annaas nama dhugaan Rabbi gabbaru taataa. Wardaa bimaa qassama Allaahu laka, waan Rabbiin sii qoode jaaladhu. Haa takun aghna nnaas, tujjaara namaa taata. Wa ahsin ilaa jaarika, ollaa keetitti tola ooli, takun mu'mina taata. Wa ahibbi nnaasi, namaaf jaaladhu, maa tuhibbu linafsika, waan lubbuu teetiin jaalattu namaanillee fedhi, takun musliman, yeroo san muslima taataa jedhan. Walaa tukthiri dahik, koflan guddisiin, fa inna kasrata dahik, kofla guddisuun, tumiitul qalba, qalbiin ajjeefti yaa. Tirmiizii odeessee, Albaaniilleen قال الألباني حديث حسن صحيح جي. وقال صلى الله عليه وسلم: ألا وإن كل وألا dhagaya، وإن لكل ملك حمى، mootiin hundinuu seera qaba. ألا وإن حمى الله، seerri Rabbii، محارم، waan inni haraam godhe daangaa dabruu dhabuudha. ألا وإن في الجسد، qaama ilma namaa kana keessatti dhagaya، مضغة، shiilchoo takkaa jiraaji. إذا صلحت، hoggaa isiin tolte, qaamni hundi ni tola. وإذا فسدت، hoggaa isiin badde, qaama hundaa bada, isiin qalbiidhaa jan. Ammalleen Rasuulii sallallahu alaihi wasallam akkana jaani: لا تحاسدوا، haasidummaa walitti hin yaadina. ولا تناجشوا، wal gowwoomsuu hin yaadina. ولا تباغضوا، duyda walit gara wal jibbuu hin yaadina. ولا تدابروا، duyda walit garangalinaa je. ولا يبيع بعضكم على بيع بعض، gariin keessan gurgura garii gubbaanillee akkan gurgurree je. طيب، وكونوا تا عباد الله، gabroota Rabbii، إخوانا، obboleeyyan taha. المسلم، muslimni obboleessa Islaamaatii, walitti miidhu، لا يظلم، walitti miidhu, walitti roorrisu. ولا يخذل، walii tumsuu dhabe, walan xiqqeessu. ولا يكذب، isan kijibsiisu. ولا يحقرهun asitti isa hin tuffatu jechuu. ولا يخذلun dura isaaf tumsuu dhabee isan dhiisu hoggaanni tumsarraa barbaade. Kun immoo ولا يحقرون, isan xiqqeessu. التقوى، sodaan هاهنا, asitti jeeti akeeka Rasuulli taraa sadii jechuu sallallahu alaihi wasallam qoma isaatitti jechuu. Du'a ilma namaatiif ni ga'a hamtuurra obboleessa muslimaa tokko xiqqeessuuni. Muslima hundarratti muslimni كل المسلم على المسلم, muslimni hundinuu muslima irratti haraami dhiigaa walii gannaquun, qabeenya walii saamuun, naamusa maqaa walii balleessuuni jedhe. Du'a hadiisa tokko keessatti Rasuulli kijaan sallallahu alaihi wasallam: لا تصاحب, hin saahibin nama mu'minaa malee, nyaatallee hoggaa nyaattu nama Rabbi sodaatu wajjin malee hin nyaatin jaanii. Du'a Sheekh Albaaniin hadiisni kunillee sahiha je. طيب، sifaan nama Rabbi sodaatu kun warra akkami isaan? Warri Rabbi sodaatu warra akkami jennaan, bifti isaanillee wal dhabdu, qaamnillee wal dhabu. Tokko, sifaa warra Rabbi sodaatu, bifti isaanii القيام بأركان الإسلام والإيمان, arkaana Islaamaatii fi iimaanaatiin dhaabbachuudha. لأن الإحسان ammoo arkaanii isaana darajaan isaa darajaa gararreedha jechuu, darajaan isaa gararreedha. Kuni waan gartee kana hundarraan gararre suni أن تعبد الله كأنك تراه jechuu kareefu dabarsine sani, akka waan Rabbi gartuutti ibaadaa godhu ka jenne sani. Lammaffaan الوفاء بالوعد, arkaan Islaamaa dalagu jenne, hin irraanfatin. Arkaan Islaamaatiif ka iimaanaa jenneemi. Arkaan Islaamaa dura toohida qabaachuu, Rabbiin tokko jettee ragaa bahu, Muhammad ergamaa isaati jettee sallallahu alaihi wasallam ragaa bahuudha tokko jaama. Salaata yeroo irra salaatu, arkaan isii, waajibaata, shuruuxa, waa hunda guuttee salaatuudha. Soomana baatii Ramadaanaa soomana ka Rabbiin sooman isiin jetti. Zakaa yoo Rabbi sii kanne qabeenya qabdurraa amata baafachuudha. وكذلك ammas hajjii namni amata itti guutu akka godhu arkaan Islaamaa janiin. Kun arkaan Islaamaati jechuudha. Hojii gubbaan namni dalagu hojii qaamaati jechuun, hojii qaamaati. Ammoo hojii keeysaatirraa tarabbi malee namni tokkollee hin agarre keeysa arkaana imaanaati. أن تؤمن بالله, keeysaan Rabbitti amanu, malaayikaa isaatti amanu, kitaaba Rabbiin buusetti amantee jala deemu, أنتم وملائكته وكتبه ورسله, warra Rabbiin ergatetti amanu, وباليوم الآخر, eegaan du'eeniin kaafama jetteetti amanu, وبالقضاء, hamtu قضاء والخير gartee, وباليوم الآخر وبالقضاء والقدر itti amanu. ها ammallee وبالخير, hamtuu fi toltuu waan dhufaa Rabbi irraa dhufti jetteetti amanu jechuu. Kun arkaana iimaanaati, hojii keeysaati jechuu. Kana hunda beeku. Ihsaan immoo arkaana tokko qaba, waliigalaa 13 jaama jechuudha. Tokkichi أن تعبد الله, Rabbi gabbaruu, ka waan iyyaan gartu, yoo ati harku baatte inni si harka, akkuma reefu jenne sani. Lammaffaan sifaan gartee namni qabaachuu hin qabu, namni Rabbi sodaatu bifti inni qabu, lammaffaan gurra naaniqeessa, lammaffaan الوفاء بالوعد, baallama waggaa goote guutu. Namni baallama hin guunne warra Rabbi sodaatuu miti. Warri guyyaa baallama seene baallama kijiba san hin guunne warra Rabbi sodaatuu miti. Tokkoffaa baallama guutu, ahdii jidduu teetii fi ta jidduu Rabbii jirtu guutuudha. Wassidqu ma'a Allaahi, Rabbii wajjiin dhugaan deemu, wannaas, ilma namaatii wajji dhugaa deemu. Yoo kun hin jiraanne sifaa warra Rabbi sodaatuu miti. 3, An yuhibba li akhiih, warra Rabbi sodaatu jechuun hujiin isaan qaban, an yuhibba li akhiih, obboleessa isaatiif jaalachuu, maa yuhibbu li nafsihi, waan lubbuu isaatiin fedhu obboleessaan fedhu. 4, Kafful adhaa anil muslimiin, nama muslimaa irraa hamtuu qabachuu, nama muslimaatirraa hamtuu isaa qabachuu. 5, Al-adlu fil ghadabi war-ridaa, yeroo aarees yeroo jaalatees daangaa dabruu dhabuu, haqa muruu jechuu, adlii qabaachuu. Jahaffaan, kadhmul ghayd, aara liqimsuu hoggaa aare, wal afwu anin naas, namaaf irra dabruu, wal ihsaanu ilayhim, namatti tola oolu. Torbaffaan, at-tawba, tawbachuu, yeroo hunda istighfaara guddisuu. Istighfaara guddisuu. 8, Ta'adiimu sha'aa'irillah, amantii ta islaamaa tana guddisuu, sha'aa'ira diin kana hunda guddisuu, ramadaana haa ta'u, salaata haa ta'u, waa hundaahu jechuu. Waan kana hunda guddisuu, kabajuu, osoo ati bakka ati jirtutti namni amantii tee tuquu dhabuu jechuu. Amantii tee kabajuu. Waan amantiin tee taate guddisuun kunis nama Rabbi sodaaturraayi. Kan amantiin isa biratti hin tuqamne jechuun. Tayyib, saylaffaan, as-sabru, obsa, fil ba'saa'i wad-darraa, cinqii, rakkoon waa hunda keessattuu obsa qabaachuu. Obsuun gaarii. Mokkorri guyyaa si dhufees namni Rabbi sodaatu yeroo mokkorames ni obsa, ilmoon irraa duutus, haadha manaa taatus, abbaa manaa ta'us, haadha abbaa isaa ta'us, wauma fedhellee ta'u obsa qaba jechuu. 10ffaan, al-amru bil ma'ruufi, toltutti nama ajajuu, hamtuurraa nama dhorkuu, warri Rabbi sodaatu ka isaan qaban keessaa jechuu. 11ffaan, allaa ta'akhudhahu fillaahi lawmata laa'im, sigaal warra waa sigaaluu isan qabdu namaa jecha haqa dubbachuu hin dhiisuu jechuudha. Sigaal namaa bira kuta jechuu. Tayyib, 12ffaan, tajannubu shahawaat, fedhii nafsee jalarraa fagaata, fedhii nafsee irraa fagaachuu, shubuhaat, waan isarra wal fakkaate irraa fagaachuu, wamazaalika shayxaani, xurree gartee shayxaanni namaan seenu hundarraa fagaata. Sifaan bifti amma dubbanne tuni ta warra Rabbi sodaatuuti, wal haa dhabanii malee, walii gata haa ta'anii malee, warri Rabbi sodaatu bifa tana qaba jechuun. Khaamisan, duwaa wanni waan kana irratti nama wasiyaa'ilaa sodaa Rabbiitti irratti wanni namaa gargaaru maali? Akka sodaa Rabbii arkattu maaltu sii gargaara? Tokko, muraaqabatallah, Rabbitii eeggachuu, wal iktaar min zikrii. Muraaqabatallaahin, Rabbii eeggachuu jechuun maali? Muraaqab jechuun eeguun, tiisuun, Rabbi tiifachuun, eeggachuu jechuu. Yeroo hunda kophaa oggaa hulaa cufattees, oggaa nama bira jirtus Rabbii kee eeggachuu. Wal iktaaru min zikrii, zikrii isaa guddisuu, wa khawfi, isarraa sodaachuu guddisuu, wal rajaa'i, kajeellaa guddisuu jechuudha. 2, Al-iltizaamul kaamil, guututti qaamaa fi hojiinis qabachuu, bil islaam, isliminnaa guututti jechuudha. Wa aqiidaa, aqiidaa sirrii shari'aa islaamaa qaamaa guutuun sirritti qabachuu jechuudha. Sadaffaan, sidqul iqtidaa, dhugaadhaan hidhannaan tee dhugaa ta'uu, intimaa shari'aa jala hoggaa deemtu, diin ati itti hidhannaan Rasuula sallallahu alaihi wasallam hidhattee hoggaa jala deemtu hidhannaan tee ta dhugaa ta'uu qabdi, waa hundaanuu hidhattee jala deemu. Afraffaan, al-ilmu, beekumsa barachuu, innamaa yakhsha Allaha, namni Rabbi sodaatu gabroottan Rabbiitirraa ulamaa'iidha akkuma jedhame jechuudha. Jahaffaan, suhbatul akhyaar, namni ati saahibdu nama Rabbi sodaatu haa ta'u, wal ibtiyaadu, irraa fagaachuu. Wanni gartee sodaa Rabbii sii dabala, aljulasaa suu, teeysuma warra badaa, warra ma'siyaa dalagu wajji taa'uu irraa fagaadhu, kama qaala sallallahu aleyhi wasallam, ergamaan Rabbii akkuma nuun jedhan, mithlul jaliisi saalih, namni nama saalihaa wajji taa'uu fi wal jaliisi suu'i, nama badaa wajji namni taa'u, ka haamilil miski, nama miskii gurguruu fi akka nama sibiila tumuuti, sibiila gubuuti kan tumu jechuu, nama sibiila tumu ni beeytanii. Kan shittoo gurguru yookaan irraa bitatta yookaan shittoo irraa siif facaasa yookaan kaan ammoo yookaan huccuu sirra gubaa yookaan ajarraa fudhatta jechuu. Tanaaf ifirraa eegu yoo Rabbi sodaachuu arkachuu feete. Jahaffaan, Qur'aana qara'uu guddisi. Gallan laalii Qur'aana qara'uu guddisi itti dalaguudhaa wajjiini jan. Innamal mu'minuuna, Rabbiin akka ije subhaanahu wa ta'aalaa, mu'mina jechuun warra hoggaa Rabbiin dubbate dubbatame qalbiin isaanii rifattu, qaamni isaaniitiis. Aayata Rabbii jala butamtee iimaanninis isaanii aayanni sun iimaana isaanii dabaltu warra Rabbi irratti illee hirkatu sani jechuu. Wa qawlu jalla wa ala, Rabbiin akka jedha afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, maaliif gad hin lallaallee? Gad lallaalutti ajajee qur'aanas gad lallaaluun barbaachisaa. Torbaffaan almuhaasaba, is hisaabuu, maal dalagatte jettee lubbuu tee gaafachuu, Rabbiin na uume kana jettee, ka samii uume kana, ka dachii uume kana, kana duraan dhaabbachuu ta'a jettee lubbuu tee tana hisaabdee marammartee gaafachuu jechuu. Saddeeti albu'du, waa fagaachuu, anil muubiqaati, dalagaa tee waan balleeysaarraa guutu fagaachuu, mina shahawaati, fedhii nafseedhaatii fi shubuhaat, waan namarra wal fakkaaturraa fagaachuu, wa qaxu amala nafsi fi dhaalika, lubbu waan kanarraa lubbuu tee amala isii waan kanarraa muruu jechuu, guutumatti itti deebi'uu isii irraa waan kana muruudha jedhan. Ammoo bu'aan gartee namni taqwaa, namni Rabbi sodaatu arkatu, waa namni Rabbi sodaatu wanni inni arkatu tokko mahabbat Allah, jaalala Rabbii arkata. Inna Allaha yuhibbul muttaqiin, Rabbii warra isa sodaatu jaalata. Lama ammaas wanni inni harkatu inna Allaha ma'a alladiina, Rabbiin isaa wajji jiraachuu harkata. Inna Allaha, Rabbiin, ma'a alladiina ittaqaw, warra isa sodaatu wajji jira, walladiina muhsinuun, sodaatanii warra khayrii dalagu wajji jiraata. Sadii faayidaan gartee intifaa qur'aanaan fayyadachuun zaalika alkitaabu laa rayba fiih, qur'aana shakkii keessatti hin jirre, qur'aanni shakkiin isa keessatti hin jiru suni hudan lilmuttaqiin, warra Rabbi sodaatuuf qaceelloo taha qur'aanni jechuu. Afuri Alxifaadu mina shayxaani, shayxaana irraa tikarkatta namni Rabbi sodaatu. Wasaawusa shayxaanaa irraa tiifamta. Inna alladhiina ittaqaw idaa massahum xaa'ifun mina shayxaani tadhakkaruu fa idaa hum mubsiruun jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Warri Rabbitti amane kuni, ka Rabbi sodaatu kuni, oggaa shayxaanni wayin isaan tuqe, ha, gartee Rabbi yaadataniiti dafanii if dhaqqaban jechuu. Ni tawbatan, ni deebi'anii jechuu. Shanaffaan intifaa khawf wal huzni faman ittaqaa, sodaa fi hiraarii fi faman ittaqa wa aslaa falaa khawfun alayhim, kanarraa nagaya taata, kanarraa walaba taata. Faman ittaqa, namni Rabbi sodaate, wa aslaa, hojii isaa ka sirreeffate, falaa khawfu alayhim, sodaan isaan irratti hin jirtu, walaa hum yahzanuun, nillee hin yaaddawanii jechuu. Jahaffaan qabuulul amal, dalagaa isaanii ni qeebalamti. Innamaa yataqabbalu Allaahu minal muttaqiin, Rabbii warra isa sodaaturraa dalagaa qeebalaa jechuu. Torbaffaan al-yusru ba'dal usr, eega cinqiitii eega jabeeytiitii laafinti hirkatan, wal mukhrij min ba'da dayqi, eega gartee rakkootii rakkoo sun keessaa bahiinsa harkatan jechuu. Rakkoon yoo itti jabaatte keessaa bahan, furmaata harkatan. Waman yattaqillaaha, namni Rabbi sodaate, yaj'al lahu, Rabbiin isaaf godha, makhraja, bootaa irraa rakkoo san keessaa bahuun isaaf godha jechuu. Wa qawluhu ta'ala, Rabbiin akka jemmaas waman yattaqillaaha, Rabbiin namana Rabbi sodaate, yaj'al lahu min amrii yusra, amrii hunda isaaf laaffisa je. Amrii hunda, amrii isaa hunda isaaf laaffisaa jedha. Tayyib. Ammaas wanni ati harkaf saddeettaffaan hikmaa, ifaa. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, warri Rabbitti amantan, ittaqullaha, Rabbina sodaadhaa je, yaj'al lakum, warri garte Rabbiin isiniif godha, furqaanan isinii godha, karaa bayaansa rakkoorraayis soda baaxilaa fi haqaas adda isinii baasee rakkoo keessa jirtanirraayis furqaan isiniif godha jechuu. Waa hundarraahu furqaani, hikmaa, nuura, waa hedduu arkatta jechuu. Sagali dukuulul jannata, jannata seena namni Rabbi sodaatu. Wa jannatun arduha as-samaawaatu wal ard uiddat lilmuttaqiin, jannata dachii fi samii irra bal'oodha ka Rabbiin warra isa sodaatu qopheesse kan arkatta. Kurnaffaan annajaatu minan naar, ibiddarraa Rabbiin najaa si baasa. Thumma nunajji alladhiina ittaqaw wa nadharu adh-dhaalimiina fiihaa jithiyaa jee. Warra Rabbi sodaatu ibiddarraa nagaya baasee Rabbiin warra kaan keessatti isaan dhiisa jechuudha. Tayyib, 11ffaan husnul aaqiba, booddeen tee booddee gaarii taati. Wal aaqibatu lilmuttaqiina je Rabbiini, booddeen bereedduun faarfamtuun warra Rabbi sodaatu jedhan. Tayyib, akkuma Rabbiin aayata biraa keessa dubbatetti al-akhillaa'u, saahibboonni, hiriyoonni, yawma izin, guyyaa san, gariin gariif xilaata warra Rabbi sodaatu malee jedhan jechuun. 12ffaan manzilatun aaliya yawmal qiyaamaa, sadarkaa guddoo dheertuudha harkatta guyyaa qiyaamaa. Walladiina ittaqaw fawqahum yawmal qiyaamaa, akkuma Rabbiin jee subhaanahu wa ta'aala. Saabi'an, torbaffaan faanti gartee mujtama'a keessatti Rabbi sodaachuun hawaasa keessatti faayidaan isiin qabdu. Tokko al-amnu, nagaya harkata. Alladiina aamanuu, warri Rabbitti amane, walam yalbisu, iimaana isaanii kana kan uwwisin zulmii, roorroo kan uwwisin, suni nagaya arkatan jechuu. Wamaa kaana rabbuka muhlikal quraa, Rabbiin qar ganda isaa Rabbi sodaatu hin halaaku jechuu. 2, Ragadul ayshi, jiruu gaarii arkatan, jiruu bereedduu, wassiha, fayya arkatan, aafiyaanis tokkuma, nagaya arkatan jechuudha. Lain shakartum laaziidannakum, Rabbiif gandi yoo galata galche Rabbiin isaaniif dabala. Rabbiin isaaniif dabala. Sadaffaan wanni gartee faantii Rabbi sodaachuun qabdurraa sodaa xilaanis sodaachuu. Akkuma Rasuuli sallallahu alaihi wasallam maal jee? Nusirtu birru'bi, ni tumsaan harkadhe jee, masiirata shahri, amna gartee baatii takka fagoo hanqa baatii takkaati kaafirri halaalatti sodaate jechuu. Amna akkanaa dhageeytumatti sodaachaa turan, waan akkanaa harkatta, kaafirri si sodaachuu eegala jechuu. Afraffaan as-sa'aada, gammachuu harkatta. Tayyib. Shanaffaan nama gartee Rabbi sodaatu saahibda jechuun. Ammoo namni iimaanni isaa laaffate, namni sodaan Rabbii qalbii isaa keessaa laaffate maaltu isa mudata? Namni sodaan Rabbii qalbii isaa keessaa laaffattee yookaa dhabamte, xiqqisho taate, sodaan Rabbii dhabamte, wanni isa mudatu maali? Da'ful umma, ummata guutuurra laafinaa dhufa. Wasuquutaa min a'yuni a'daa. Xilaanni dur ka gartee ummata Islaamaa sodaatu sodaachuu dhabuu dhiisa. Wattasalluxi alayhim, ummata irratti moosifaman. Muslima bakka jirutti irra moosifamanii ajjeesuu tattaaffii godhuu. Yoo iimaanni Muslimaa Rabbi sodaachuu Islaamummaa irraa yoo dhabamte. 2, Intishaaru daghaa'in, Rabbi sodaachuun hoggaa dhabamte, hoggaa laaffatte, wanni dhufu intishaaru daghaa'in wal hasad, qalbii keessatti wal jibbuu, haasidummaa, waanyummaa, waan kanaatu mushkilaa, rakkoo adda addaatu nama Muslimaa jiddutti heddummaata. Hoggaa namni Rabbi sodaa dhabe jechuudha, hoggaa dhabamtee qalbii keessatti jechuu, hoggaa laaffatte. 3, Ikhtilaalul mawaaziinaatu wal dhaba, miizaanni bakka dur sirri wal qixa yoo jire khalaas wal dhaba, wal faalleessa. Wantishaaru zulmi, roorrootu faca'a bakka hundatti, kalwaasixaatil muharrama, akka waan haraamiin, wasuu taqiimi naasi gaa waan kana gartee hamtuu namni gartee mirkaneessee sirritti hubachuu dhabuudhaan, wa adam inzaali manaazilihim, ilma namaa kana fuudhanii ka sadarkaa qabu namuu sadarkaa isaa qubsiisuu dhabuudhaan, namuu akkuma fedhe hoggaa ta'e rakkoon tun dhufti jechuu. 4, Tawallil ashraar, nama sharrii gartee qabu ashraaraatu aangoo qabata, wa nuzuulil azaabaatu bu'a, wa idaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiihaa, akkuma Rabbiin jee sani jechuu. Maaliif Rabbiin ganda tokko hoggaa halaakuu fedhe nama ganda san keessaa waa qabu, guddaa beekamaa, namni sunitti akka gartee yaamama kara diin, hoggaa inni diin Rabbii fudhachuu dide halaakaatu dhufa jechuu. Shanaffaan namni hoggaa sodaa Rabbii hanqattee, sodaan Rabbii qalbii keessaa nama laafte, alqaht, rooba dhabuu dhufa, wamanul maxari, roobaa dhoorkama, wal ghalaa'ul as'aar, meeshaan hundi ni qaaloyti, wa khawfu xariiq, karaa deemu namni sodaachuu eegala, wala in kafartum inna adaabi lashadiid, akkuma Rabbiin jee yoo natti kafartan adaabni kiyya laaleysaadha jee. Maaliif jahaffaan kathratul amraadi, dhukkubaa heddummaata, wantishaariha, nama keessa faca'a, wa bikhaassatin almusta'siya, keessaafuu dhukkuba gartee wallaanuun hin dandeenye, dhukkuba gartee dawaasaa hin jirreetu faca'a jechuu, kaddaqxi, kanam daqxii namatti dhuftu, sukkara, dhukkuba sukkara, ol harbas ka ja'amuu fi riboofii fi maaliin siin ja'a, saraxaan gartee kaansarii, dhukkuba adda addaa kanaatu nama keessatti faca'a hoggaa namni imaana Rabbii dhabe jechuu. Tayyib, warri Rabbi sodaatu bifti isaanii irraa xiqqoo. Abu Bakrin wa ikhraaj luqma min fami. Abu Bakri gaaf tokko nyaata afaan kaayyate haraamirraa, namtichi dalayduun isaa kun namaa waalaaleetiin fide jennaan afaanii darbe, ifa afaanii baase jechuudha. Tayyib, duuba mee kanarraa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti kanaan wanni goona. Tokkoffaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkuma dabarsine, inna Allaha ma'a alladhiina taqaw, warra Rabbiin yeroo hunda warra isa sodaatu wajji jira, warra khayrii dalagu wajji jira jee. Rabbiin akka jemmaa subhaanahu wa ta'ala, fasbir, obsi, inna al-aaqibata lilmuttaqiina jeen. Warri Rabbi booddeen bereedduun faarfamtuun warra Rabbi sodaateefi. Ammaas Rabbiin waliyyul muttaqiina, aanaa warra isa sodaatuuti. Rabbiin ammaas akkini jee. Lilladhiina ahsanuu, warri asirra kayrii dalagatee kayrii dabalate, minhum, warra gartee Rabbitti amanerra, wattaqaw, isa Rabbi sodaate, ajriin aziim arkatan guyyaa qiyaamaa jechuu. Innal muttaqiina, warri Rabbi sodaate bootaa amanamtuu keessatti jiraatan je Rabbiin subhaana wa ta'ala. Wattaqullaha, ammaas Rabbiin na sodaadhaa, la'allakum tuflihuun, akka milkooytaniif je. Wattaqullaha, Rabbi sodaadhaa, wa yu'allimukum, isin barsiisaa je barnootallee jechuu. Tanaaf waman yattaqillaa, akkuma dabarsine, namni Rabbi sodaate milki hirkata bakka quban qabne, riskiillee Rabbiin isaaf kannaa jechuu obboleeyyan keenya. Tayyib, innal muttaqiina jannata keessatti, iddoo jannataa keessatti warri Rabbi sodaate achi keessatti qanani'a jechuudha. Warri Rabbi sodaate jannata keessattis qanani'a jechuudha. Tayyib, taqwaan akkuma gartee Ibnul Qayyim akka jee, Rabbi sodaachuun kun sadarkaa sadii qabdi jedhe. Hamiyyatul qalbii tiisituu, hamiyyaa qalbiiti, wal jawaarih, qaama kee tiisiti, aasaam, dilii muharramaatarraa nama tiisiti, ammallee wanni makruhaatarraa lammaffaan waan jibbamtuurraa nama tiisiti, sadaffaan fuduula, waan gartee fuduula waan jaamu gartee tirfiirraa nama tiisiti jaan. Waqad kaana salafu saalih, salafu saalih, ummanni nu dura dure, yattaquuna ba'd al-mubaahaat, waan silaa mubaahaat haraam hin godhamin firraa eegu turan, akka gartee khashyat al-wuquu'i fil muharramaat, waan haraam keessa kan buunee fi jan. Fayajaaluuna taqwaa haa'ilan, sodaa Rabbii tana girdoo godhatanii jidduu isaanii kaayan, akka haraam keessa hin buune jaaniiti if eegaa turan jechuudha obboleeyyan kiyya. Tanaaf gabrichi sadarkaan isaa akkuma dabarsine tahaqquq, inna Allaha, Rabbiin namuessa sodaatu wajji jira, hin irraanfatin. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yuhibbul muttaqiin, warra isa sodaatu jaalata. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namni inni fedhuus faman ittaqaa, namni Rabbi sodaatee wa aslaha, hojii isaa sirreeffatee, sodaan isaan irratti hin jirtu, akkuma reefu dabarsine. Tayyib, Rabbi sodaachuun kun maal jechuudha jan? Addul faraa'ida, waajiba isarratti jiru gaggeessuu, waajiba isarra jiru gaggeessuu, lubbuu isaa tanatti lammaffaan jihaada godhuu, walladhiina jaahaduu fiina walladhiina ihtadaw zaadahum hudan wa ataahum taqwaahum je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkasii lubbuu jihaada gwaatti goote, warri qaceele qaceelloo kan dabalata barbaade, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sodaa isaa isaanii dabala. Sadaffaan du'aa'ii guddisu, Rabbi kadhadhu, wajaalna lilmuttaqiin imaama, Rabbi kadhachuu guddisii akka imaana sii kadhnu jechuudha. Wa kaana rasuul sallallahu alaihi wasallam, rasuuli Rabbii Rabbi kadhachaa ture, yaa Rabbi lubbuu tiyya tanaaf sodaa naa kanni, qulqulleessi, si malee namni qulqulleessi hin jiru, ri'aarraa haana harkanii haana beekiirra waa hundarraa jee du'aa'ii guddisuudha. Afraffaan haqa jala deema, waan haadaa siraaxii mustaqiiman fattabi'uu, karaa qaceelloo Rabbiin nu garsiisee jala deemaa jee jala deemuudha. Walaa tattabi'u subula jee Rabbiin, xurree jala hin deemina, karaa haqaa dhiiftanii, fatafarraqa bikum an sabiili, karaa isfaaltii irraa isin meeysitee karaa biraa isin oofti. Dhaalikum wassaakum, ka Rabbiin isinitti dhaame kanaa, xurree jala hin deeminaa Rabbiin jee jechuu. Shanaffaan akkuma dabarsine Qur'aana qara'uu guddisii jechuu. Tayyib, samaraata gartee sodaa Rabbii arkachuuf waan wal faalleessaa xiqqisho dudubbanna. Tokko, dilii xixiqqishoo fi hoggaanii fi waan xixiqqishoo sagaayira xixiqqoo dalayde irratti dawaamurra if eegi jaan. Lammaffaan alwuquu fil kabaa'ir, dilii gurguddoo keessa bu'uurraa if eegi, ahyaanan maa tooba, yookaan gartee keessa buutees toobachuu wajjin, dafteerraa if eeguu irraa deebi'u wajjin. Qaala ta'aalaa walladiina idaa fa'aluu faahisha, warra oggaa badii dalagan yookaan zalamu anfusahum, lubbuu isaanii miidhan waan adda addaatiin, Rabbi yaadatanii dilii isaanii irraa toobatanii jee Rabbiin, namni dilii nama araaramu isa malee hin jiru, kan san irratti hin dawaamne jaanii. Tayyib, waan gartee mubaahata qanani'uu fi jiruu addunyaa tana qanani'uu waan hin taane irraa if eegi obboleessa kiyya. Namni ibaadaa Rabbii qabate, amrii isaa qabate, ni milkaawa jechuu. Tayyib, wanni sodaa Rabbii nama dhoorka, sodaa Rabbii harkachuu irraa wanni si dhoorku, aljahl, wallaala, ittibaa'ul hawaa, fedhii nafsee jala deemu, hubbu duniyaa, duniyaa jaalachuu, xuulul amal, hamilee dheerachuu. Wanni sadeen kun sodaa Rabbii harkachuu namatti hin dhiisan jechuu. Sodaa Rabbii harkachuu namatti hin dhiisanii. Tayyib, sodaa Rabbii akka shari'aan harkachuu keessattis Nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam maal jee? Ibidda irraa sodaadha, timira xiqqaa, quncee timira adda murtaniillee osoo sadaqattanii jee. Ammallee duwalmi namaa. Waan isirra wal fakkaate irraa if eegu. Akka Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jee? Namni waan isarra wal fakkaate irraa if eege, diin isaa qulqulleeyfate, naamusa fiillee tiiyfate jaan. Sadaffaan, haanaa arkanii irraa if tiiysi, haanaa beekanii shirkii dhokattuu irraa if eegi. Afraffaan, du'aa'ii nama miidhamee firraa eegi, nama roorrifame du'aa'ii isaanii firraa eegi. Shanaffaan, bakiilummaa yookaan dooynummaa irraa fagaadhu. Jahaffaan, duniyaa fi dubartii irraa eeggadhu, fitnaa isaanii firraa eegi. Jahaffaan, arraba hamtuu arrabaa firraa eegi, isaatu halaaka nama buusa jenne. Sodaa Rabbii arkachuu irratti wanni nama gargaaru, maqaa Rabbii barattee, sifaa isaa beeytee, waan gartee saniin Rabbii kee gabbaruu, Rabbitti dhiyaachuu. Sadaffaan, lammaffaan, azaaba Rabbii beeytee, qixaaxa Rabbii beeytee, dallansuu Rabbii beeytee, niqmaa isaa beeytee, waan kana hundarraa beeytee irraa if eeguu. Sadihi, tadabbur ni'imaa Rabbi siif kanne gallallaalu, sodaa Rabbi siif kannee fi waan warra Rabbi sodaatu waan Rabbiin qopheesseef, sadarkaa bootaa isaan qubatan, jannata keessa maal akka isaan harkatan, qananii isaan achi qanani'an kana yayyaadadhu jechuudha. Afraffaan, annadaru fi sayri almuttaqiin. Sodaa Rabbii harkachuu yoo feete, warri dabre hujii isaanii keessa laali, jara sahaabaa, jara gartee taabi'aa, warra isaan boodaa hundaa'u akka itti sodaa Rabbii harkatan seenaa isaanii, siiraa isaanii hubadhu, jala deemi. Shanaffaan, habsun nafsi, lubbuu tee hidhi, khayrii dalaguu irratti jihaada itti godhi, hamtuu dalaguu irraa fageeysi. Fa inna nafsa, lubbuun, idaa qassarat alaa, khayrii dalaguu irraa yoo gabaabsite, maalif wa faxamat ani, sharrii irraa yoo gartee, idaa qassarta, lubbuu tee yoo gabaabsite khayrii dalaguu irratti, sharrii dalaguu irraa yoo qabdee hiite, yoo gartee irraa dhoorkite, suni irratti jabaataa, wanni sun irra jabaata, aada godhatti, khayrii dalagu guddiftii jaan. Jahaffaan, alfiraaru min ashaabi suu, warra badaa irraa fagaadhu, saahiba badaa, warra badaa, saahiba badaa, hiriyaa badduu, waahila badaa irraa fagaadhu. Wa ahlul majuun, warra gartee mujuunaa, farshoo, muuziqaa, shiishaa, wooman taaneen fasaadaan dachii nama balleeysu, warra fitnaan deemu, ka nama mokkoru, ka diin keetirraa si deebisu, warra zinaan nama oofu, warra sharrii adda addaatiin nama oofurraa fagaadhu, hin saahibin. Warra ma'asiyaa dalagu, kara saniin nama eegu, warra hojii isaanii kanaarraa fagaadhu, sodaa Rabbii akka harkattu jaanii. Egaa hada, wallahu ta'ala a'lam, sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbiin sodaa isaa nu haa kannu, warra gartee karaa sodaa Rabbii harkatee addunyaa fi akhiratti illee ittiin milkaa'e Rabbi nu haa godhu.